እንዴ ማጉያ ሜቀስቲ ማሰር Ittuma yaadeen saggatamoo tarii isuman gaarii dheedhee hojjetutu sagada. yeroo tokko sarkaa babaati. Ittuma yaadee moo hojiiruma keessa? Hojiiruma keessa sarkaa amallatti. Kamiin? Hojii keessa nama harkaa amallaxuun koo namni sun hojiirra jiraachuu isaa argisiisa. Yoo calam jedhee taa'ee wanti amallaxu hin jiru. Yoo hojjetaa jiraate wanni amallaxu numa jiraata. Kanaaf namni sun hojiirra jira waan ta'eef jajjabeeffamuu qaba. Yoo immoo garuu ittuma yaadee inuma saggata jedhee ka'ee saggate inni kun balleeffamuu qaba. Maa saggatuun koo tanii dhumaame maal amaluma tiiktookiti. Dassi kan jedhu booda haasaan keenyaa ta'e itti yaadu. Lakkii iddoo sun iddoodhaa iddoo bunni itti danfudha maal ta'e. Jabanaatu ta'a jedhiin. Jabanaachi butee taa'uudhaaf ragabootti as taa'een qaama bakkeen. Alex waa ho'iinsi kima Alex ajandaa ho'iinsi kenna. Rabbii jedhiiti. Alex ajandaa godhadhu waan kana. Ilaa muyitii qabadhuuti. Piroofaayilii koo jala seeni miira mucaan tokko keessa jiru calam jedhii ilaalu tokko faara viidiyoocha jira. Maqaa namoota hedduu dha'ee viidiyoo ajaa'iba hojjete. Sa'aatii tokko keessa sa'aatii tokko sa'a lama hin guunne ilaalime nama 200,000 ho'itu ilaale sa'a tokko wayii keessatti mee calam jedhii viidiyoocha ilaali kottu sanaan booda ajandaa godhadhu. Aichalo. Baalla. Feemasoota keessaa maqaan koo hin dhaamne. Ati immoo jechuudha wayifansiin jedhe waan kana milkeessitu ishii. Isa obboleessa koo naa fayyisaa jedhamti. Naa fayyisaa miti garuma biyyaatti naa galchaa asitti dhufee aduu jedhe. Borduu haasaa. Naa gargaaraa. Naa gargaaraa ta'e. Gargaaramu miti amma biyyatti galchuudha bakka amma du'aa bor birrii buusanii galchuurraa amma fayyaanuma galchan maal ta'a. Maalatee Aichalo lilee falliggee no bro. Ishii waldimmi. Ani immoo beektaa akka ta'e beektaa waan akkanaa ajandaa godhattaati. Maaliif kaateetuma gwaayyuu jettee jechuudha. Amma mucaan fakkeenyaa mucaan kun kadhatamu biyya sanatti qoricha illee kennamuufii dide mana yaalaa dhannaanii qoricha kennuufii didanii. Maastaagashaan kan kennuu didan jedhan. Indatti ayin akka keessa dhaggeeffadhu. Keeziin akka kanaa waan inboksii koo keessa jiru tun si agarsiise lafaa kaasaan jiru. Waa tokko dhanarra na yaa'an jiru. Maaliif beektaa asirratti dhaloonni kun dhaloota silaa gargaaramuu qabu dhiiseetu warraa cabsaabii qabanu jala birrii isaa dhangalaasaa oola. Sadaqaa akkatti kennatu wallaaleera. Namni as qabaacii hin qabne namni cabsaabii hin qabne nama isa dhaga'u hin qabu. Iyyeessuma bakka. Kan gargaaramu sooressaa galgala argiteettaa mana joondaa ileenlitti leenca gad darbatame. Sui gabbaalla nagaruu hidhaa ture waan ta'eef. 126,000 ሰው ቁጭ ብሎ እያየ ነበር። dhaloota akka kanatti jiru maal jettee dhuftee rakkataadha gargaarsa akkamitti amilee kamiin raggattaati. Qoy gaafa maastara binnet gargaarsa wayii walitti qabuudha haadha kaleen isaanii feeltaa sana. Gaafa sana argaa turte miti feemasiin maastara binnetiin bira galuudha akkasitti wal caccabsaa turte. Atis achi turteetta. Dabareedhaan warree tarsitanya intanaallaan gabbaa dabareedhaan akka wal beekuun achitti wal tumaa ture. Achi booda gargaarsi godhame birrii miliyoona 4 walitti qabamee ka'ee Firaawuliin biratti wal agarra gaafa jedhamu xabbi dheessirraa bu'ee gara mana firaawulitti akka inni itti fiigee isbiin gaafa achi ga'u lakkoofsa tokko barreessuu abaaboo asii ol darbachuu gaafa achi galu akka wal beekuu wal gashuudha modreetar sitany intina jijii kiyya asgabbiyu ምናምን ኤከሌ አንዳንዴ ቁጥር እየጻፈ ነው
እንዴ ማል መራነን መከነገ ነላላ ቱሪ አንቺ ጪሲ ይሰላላ ቱሪ akkasattaan irra waan ta'eef rakkoodha. Bilaa kan wal caccafamuu qabu ergaa cimaa dabarti. Waan inni jechuu barbaades ni galee yaada. Horadii sajjoonni daatiinis wal qabatee nuti eenyuuf iyyuu hin gabbu'al jechuudha. Wanta isin jechuu barbaade? Qoy wanta isin jechuu barbaade haati sun utubaa sarabinnet gargaaruudhaaf wanti hin jedhin ji'a dheeraadhaaf as turan nama baay'eetti bilbilatan nama baay'eetti barreeffatan abdii geetaachoo duwwaa viidiyoo hojjetee firoo ta'e tokko namni abbaa kanaa jedhu hin dhabamu gaafa feemasii akka biyyaatti jiru bira gaafa keetii Anis hojjeteera. Alex abdiin humtituun hojjetin ko anatu hojjete. Bara halkan tokko iyyuu ko annaqee bira taa'ee qophaa kan ko laayivii banadhee gargaarsisee sanaan booda iyyuu abdiin viidiyoo hojjechuun garuu haa ta'u ishii manu isuma nagarree ta'a gaalaan amma qoygaa achii booda warri kaleessaa gaafatti bilbila mujalaa kaasuu didan deebii deebisuu fi didan gaafa maastara binnet keessicha qabatu haadha keenyan gargaarsi namni irratti wal fixii awwaara kaasii waratanyaa ispi dhaloota gubbee በነገራችን ላይ keessichallee akka inni qabatuuf namoonni baay'een aarsaa kaffalaa turanii jiru. Ani amma isaan durattis jira bakka nullee jechuudha maastara binnetillee yeroo inni qabatu isaan waliin keessaanillee dudubbannee baay'ee cinqamne. Waanan kanaan dura sitti mee tokko yaadatta? Kanaan dura gargaarsa asiin gochaa turte yeroo sana 150,000 200,000 foloo hiriira turte na yaadadha.